Dhiifama jiru. Laa dhiifama jiru. Anaas dhiifama. Akkas laa. Maasha Allah. Maasha Allah. Ilma mataan bulu rabbi isaa godhu kottaa. Haala akkanaatiin walitti dhufnee fayyuu hin feene maali haala isa gammachiisu haala isa wanni godhu kanaan Saba biraa ta'e dhugaa garaa keessa na ta'isi. Hin fayyuuf. Waan inni sun na godhe anis godheetuman isa agarsiisaa. Sirri sirri. Natti ilaaliin jaalala teeti waan amiite Har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiite. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagayaa fayyaa jiruuf jireenyi maal fakkaata maasha Allah baga jiraattan jechaa gaa har'a akkuma argatanitti gaa bitaa fi mirgana irraa taa'u jiran eenyu gamanaan jira farhaan xiqqaadha asiinis yaaddoo sabaatii ni beektanii har'a gaa maaliif dhuftanii Abdinaasir jechuu keessan hin oolamu har'a wal dhabbii gaa isaan jidduu dabarte gaa hedduu argitan na fakkaata sanumarra dhaabbatee Amboon natti bilbilee Abdinaasir waan akkanaa itti akkana akkanaa gaa obboleessa kiyya san itti balleesse waliin nu araarsiidha. Maaliif yeroo dheertuu saddaa turre akkasumaanuu Baharitti illee himate ture na fakkaata. Mee gaa yaada waan Bahar je'eenis sallaalleeti yoo rabbi je'e yoo barbaachisallee Baharillee dabalannee walitti araarsina. Amboo na durallee Baharitti himatte jechuun dhaga'e mee Baharoo maal siin je'e? Wallahi kaa ittillee himeetiin jira quballeen qabanii anaa isin jidduu fixa naan je'ee ture. Eega akkas je'ee booda inninis biizii irra jiru kaa ni agartanii ammaan tana irrattis niin bilbila mashquula kaa ammas biizii isaa irra jiran tanaa fi tana wajjin wal qabattee Anis natti ulfaate irratti deddeebisee nama tokko haa cinqii kee jiru irratti waa goggoruun. Naa gale nama rakkoo keessa jiru rakkoon dhagu jetteeti. Rakkooti na baasiin jiru osoo inni nu rakkootti jiru jechuu keeti. Waan bareedaadha maaliif alhamdulillah rabbil aalamiin gaa baga rabbi nu dammeesse Oromoon xiqqashoo dhammeti hedduudha. Kaan dhaqqabuu baannaan kan biraa kan dhaqqabumatti iyyatanii sirrii gootee waan bareedaadha. Maaliif ilma mataan bulu rabbi si haa godhu waan bareedaa goote. Akkasumaanuu gaa yaaddoo sabaatii fi ati jidduu haasawa deemu Abdinaasir bira kutteetu aalamni quba qaba. Sanumarra dhaabbatee maali arramee maal jechuuf yaada natti ibse saniin ibsaafi isaaf. Moo yaada biraa qabda naaf ibsi mee atummaan. An yaada- Wanni si deddeebi'uuf teetiin baruu barbaada. ani. La ani yaada biraa takka kanumaan sitti hime san malee ammas san dabalatee ka biraa tokko ka cinaanniin qaba maali asumaan aniin ka balleessee bakka tanatti badii guddaas ka ofitti murteessee dogongora kiyyaas ofirra beekeetiin bakka sanatti ol bahee daawwattootaaf hundaa'u dhiifama gaafadhee hundaa'u nama hunda gaafadheen ture. Namni tokkicha namni narraa hafe uummata dila san keessaa nama dilatti hin balleesse uummata dila san keessaa namni narraa hafe bakka tanatti yaadduudha. Sanitti arraan tana hedduu takka yaani anaa fi inni kun obbolummaa teenya ta duraanii saahibummaa teenya ta duraanii walitti deebinee akka wajjin jiraannu saniin fedhe adda fagaannee addan yaani inni achi jiraatee waliin oduurra yoo wal bira dhufnee waliin akka duraanii sanitti waliin kofallee taphannee fedhe. Bareeda. Dura ilma mataan bulu rabbi isaa godhu wanni siin jeef waan biraatiif hime. Namni dursee obboleessa guddatti balleessee yoo ka beeku taate waan bareedduudha. Mataa kee durattu badii beekee badii badiin an seena tuni hayyee badii fokkottuudha jee yoo namni if madaale waan bareedduudha an akka kiyyatti. Kanumaafuu deebitee sanis beeytee manguddoo ana qofa osoo hin ta'in baara biraas dheeytee deebitee anaas biratti dhufuun kee hedduu galatoomi jechaa gaa. Ati bichaa miti tokko gurguddaa kan hin biran dhaqin hin qabu. Qaamaanis yaani osoo viidiyoo irratti ol hin bahin qaamaan osoo viidiyoo waraabne qaamaan bira dhaqee kan hin haasayse hedduudha kan irra dawwale hedduudha. Bas maali isaan hundinuu dubbii bahar tanaa biizii godheensaa yaani la'annoo maatiin isaanii tun hedduu takka khilaafii guddaa keessa jiranii tanaatitu biizii godheensaa tanumaa fi namuutu biizii agarraan anis arraan tana sirratti bilbilee arraa miti turte sirra bilbilee sitti himutti hin jira. Akkasitti arraan tana bakka tanatti argamuu kiyyaaf ani hedduu takka gammachuu yaani maali mana kana takka Baatii mee baatii takka moo baatii baatii lamaaf hin deema hin dhufne mana kana hin seenne. Hedduu takka har'aan tana mana kana dhufee mana kana seenuuf hedduu takka gammachuu ajaa'ibaatiin qaba. Har'aan tana Maali inna gammachuu keessa waan hin haasa'uu addaan hin beeku. Maaliif yoo jette, anaa fi saahiba kiyya kan wal dhabne maali harka diinaa wal geessine saniitu walitti deebi'uuf deema bakka kanatti. Kanaafuu hedduu takka gammachuu keessa haasa'uun inni haasa'u kan na jala wal dha'uunsa. Bareeda. Egaa kaameeraa kaayannee kaameeraa irratti walitti araaramnee, keessaafuu daawwattoota keenyaa fi obboleeyyan keenya kaasirratti daawwatu kana hundaa'u nagaya keessan buusuudhaan isaanis akka dhaga'een barbaanneefu namni hin balleessine hin jiru. Xiqqaan fiitis guddaan fiitis yoo nama balleessee takka ammoo badiisaa san beekee dhufee dhiifamaa, obboleessa kiyya, badii tana seenee, rakkoo tana seenee, harka diinaa yookaan harka alagaa wal geessinee wal rakkinee, kanaafuu badiin tiyyaa silaa waan bakka tana gahuu miti, arra bakka tana wal geessuunuu nuttus qaanyiidha, obboleessa kiyya dhiifama naa godhii siin jaa, obboleessa kiyya, maal jettaan mi'atee? Ani ammaa miti, beektee, duraanuu dhiifama godheefi. Maasha Allah. Maqaa daawwattootaatti jechaan dhiifama godhe. Bareeda. Achi gubbaan haati isaatii fi abbaan isaallee asinatti dhufaniiti. Nu akkasitti wajjin haasofne, numaaf jecha irra dabrii fi naan jedhanii turani. Bareeda. Inni ammoo egaa anuu hidharraa beeka, amma baatii meeqaa geenye, baatii 2 moo takkaa xumure. Baatii lammaffaa keessa jirtu, baatii 2. Asin deebineenis waan isa hambisee hin beekne. Kanumaafuu kalaasan ammaa miti kan inni isa dhiifama godheef. Tokkoffarratti maqaa daawwattootaatiif dhiifama godheef, lammaffarratti maqaa Maatii haadha isaa. Isaatii fi abbaa isaa asina bira dhufaniin dhiifama godhee fi kanaafuu silaa wanni godhan hin jirtu. Namni tokko ni dogoggora. Dogoggora isaa sana immoo erga beekee if duuba deebi'ee badiin tun tiyya erga jee wanni godhamu hin jiru. Kanaafuu badii jalaa bahee jechuudha malee wanni biraan jirtu. Galatoom. Yaaddoo sabaa gaa akkuma beektanitti fiifuu nama hayyuuti. Ilma hayyuutiis. Akkuma jennutti ilma abbaa gadaati. Maaliif, namni waan gale beeku waan guddaadha. Har'aas gamaaf akkana uffattanii dhuftan akkan jenna daawwattoota keenya, maaliif qabbanaa jira, xiqqoo biyya keessa jiru tana qabbanaa kana roobu jira. Haa ta'u, insha Allahu ta'aalaa gaa yaaddoo sabaa asumaanuu gaa galatoomiin siin jaa, nutillee manguddoo kheyrii yaaddee kheyrii itti najaatu rabbi nu haa godhu. Maaliif, isinumarraa takka hangafee warra nama biraa kan wal dhabillee jaarsaa fi jaartiillee haa taatu nagee isaan jiddu buusu rabbi nu haa godhu. Egaa obboleessa kee xiqqaa dhiifama gooteef, wallaahi billaahi hangama kiyyaan galatoomii siin jaa, yookaan warra keenya kaa kana gamanaa fi gamana bahee wal dha'u kanaawu silaa jidduu dhaabbannee nagee jidduu buusuudhaaf hawwiihuu qabna. Izni rabbiitiin insha Allahu ta'ala biyya teenyaa fi Oromiyaa fi Oromoo hundattuu rabbi nagee haa buusu. Insha Allahu ta'ala daawwattoota kiyya aamiin jaame, isin hundinuu rabbi isinirraa haa taqabbalu isinillee. Maaliif, hamtuu saba keenya keessa deemtu xixiqqoo mana keessaa osoo hin ta'in guddoo lafa teenya Oromiyaa san keessa deemu jirtus rabbiin insha Allah nagee haa godhu. Nagayaanis nagayaanis nu haa dhageessisu, biyya nagayaa fi biyyoo nagayaa rabbi nu haa godhu, aalii nagayaatii fi aalii nagaya jaalattu rabbi nu haa godhu bi'iznillaahi ta'ala. Obboleessa xiqqaatu obboleessa guddaa balleesse, obboleessi guddaan illee egaa akkuma isin jettan kana daawwattoota kiyyaa fi aalii isirni irraa dhalate katana bira dhufteef jechaa fi dhiifama godhee fi hin ture hin dhiifama godhee fi ifumaa fi na bira hin dhufine waan jiru qaba. Maasha Allah, haa galatoomu. Farhaanga, ati ilma xiqqaadha, huliillee laal, gorsaan sii kana, huliillee hin jarjarin, waan dhalate takka dura manguddoon gahetan osoo buucaa fi lolaa fi deebi'anii alagaa harka wal kaayanii, nuti biyya namaa jirra sirrii. Ammoo mootummaan illee biyya tana keessa jiraattu manguddoo qabna. Dura gara manguddootiin furanneeti yoo rabbi jee suuta jennee akkasitti bi'iznillaahi ta'ala karaa kheyrii qabu deemna. Hin jarjarin jechuu kiyyaaf isin jee, onneen dardarummaa yookaan shabaabummaa si buttee karaa mootummaa hin deemini. Obboleessi kee guddaan akkana jedhee si araarame, ati hoo mee maal jetta? Allah bas la tana duras yaani manguddummaa osoo ati osoo harka diinaa wal geessu hin ta'in manguddummaa gaafadheetiin namni tokko na jala dubbachuu dide sanitu na aarsee asitti harka diinaa na fichisiise malee waan biraatii miti. Khalaas, tanaa boodanis badiitii fudhadhe. Maaliif hin dhufiniin yoo naan jee, maali nama tokko kan walitti balleessanii tokko ana akka yaaditti hedduu takka nafitti salphadha, hedduu takka nafi qaanfadha. Maaliif yoo naan jette, bakka tanatti Hedduuta kaan itti balleesse. Ilmaan isaa turan ala olchee ala bulchee maaliifi nama tokko akkanumatti osoo inni nuu walitti hin fayyin, anamma haala akkanaatinuu walitti dhufnee fayyuu hin feene. Maali, haala isa gammachiisu, haala isa wanni godhu kanaaniin maatii isaa hundaan gammachiisuun bashannansiisuuniin araarama sanuu gaafachuu fedhe. Maali, isa guddaatitti laalee ijaa anamma obboleessa kiyyaa akka yaadduutti hin laalu bakka yaani kanatti. Maaliif natti hin dhufin yoo naan jedhan, isa bira arraan tan akkanatti bira taa'uun kunuu natti ulfaata. Maaliif yoo naan jettee, la'annoo badii guddoon irra balleessee isa buhaarsee bashannansiisee hubachiisee taphachiiseetiin itti araarama gaafadha jeetiin itti yaade malee, akkanatti dhufeetiin bira taa'ee osuma waliin dubbisne inni achi ilaalee na dallanee wanni jee akkanatti natti hin tole, natti hin tolle. Bas ammoo nu mudattee dhuftee, wanni nu dhuftee nu dabarti. Rabbi khayri haa godhu tana hundaa. Yaaddoo sabaa duraanuu dhiifama sii godhee je. Ati akka ati itti barbaaddu san akka biraati, laakiin nuti akka aadaa Oromootti, mee biyya namaa keessa dhalattee illee guddattu, mee waa'een siif hima. Akka aadaa Oromootti namni tokko hogguu manguddoo qabatee mana keetti si dhufe akka kabajaa qabdi beekadhu. Si galee? Yoo walirrallee caccaaluu baanne, manguddoo gurguddoo akkasitti arrii qabdu, akkasitti buukii fuula kanaa qabdullee otoo baanne jechuu kiyyaaf hin jee. Xiqqaa feetee yoo qabattee dhuftee silaa yaaddoo bira dhufte, yaaddoon nama hubatu. Maaliif akka heerii qabu godha. Akkam jetta, yaaddoo? La, dubbiin tun duraanuu baharii situ anaatitu fixanaan jee baharumaan eeguu jira malee eetu inni jee isumaatu na bulchiisee kan na tursise malee silaa turte qaataan fixe. Ammas maaltu kan na godhe, maallaqa isii maallaqa tasliim deebisuu fi Deebisteef sanillee. Deebiseef, alhamdulillah. Dhagee San. Dhagee. San hundaa kan na tursise malee silaa yaaddoon nama silaa guyyaa inni hidhaa irraa bahu sanuu anaatitu mana qajeelchu ture. Naaf mijoone tanaaf. Rakkoon qabu. Obboleessi kee guddaan qalbii saafii godhee dhiifamaa siin jee na fakkaata. Osoo atuu itti hin dhufin si duubattuu dhiifama sii godhe, sababa aaliin ta'e dhuftee, sababa daawwattoonni obboleessa kee kasarra xiqqaati dhiifama godhiif jedhanii irra dhaabbatee si duubattuu garaasaa qulqulleessee jira. Ati humaasa keessa nu dhufin jechuuf hin jedhe. Ana immoo amma sanii miti beeyte. Mucaan kun ijuma daawwattoota kana jalaa hoo bahaayii amma koomentii baay'ee namni nama abaarsa fa'aa jira jala. Eewa, namni nama abaara jarjaree naa. Abaarsa isaa Ka'aara. Daawwattoonni keenya kanatti isa abaaran kana anaa fi inuu anaa fi inninuu jalaanii ni baana moo hin baanu ka jedhu lubbuu asin naa galte. Inshallah ni baatan. Aywa. Inshallah. Kanaafuu abaarsa daawwattootatii fi waan daawwattoonni nutti rifatan kana jalaa hundaa'u rabbi isa haa baasu, rabbi na haa baasu. Kanaafuu ani wanni inni godhus hin jirtu, dhiifama godheetiif hin jira irra deebi'ee. Aywa. Galatoon. Dhiifama, dhiifama, maaliif obboleessa narra xiqqaati. Ilmi namaa jechuun beekadhu, akkuma beekamu ilma namaa kana jechuun qafoodha. Qafollee qafoo. Naam. Eewa. Naam, hogguu aarisan waan dalaguun beeku. Waan barbaade dalagaa deebi'eet immoo ifi qaanfatee Sirri sirri, dhugaa keeti. Yaaduu jalqaba. Kai, wallahi dhugaa keeti. Yaaddoo sabaa Eh, yaadni keeti. Dhiifama jiru. Laa, dhiifama jiru. Anaas hin jiru. Dhiifama. Akkas laa. Maasha Allah. Maasha Allah. Ilma mataan bulu rabbi isaa godhu kottaa. Akkana laal. Akkana laal. Akkana gara waliif fayyaa. Wanni tokko isin keessaa waamumaan qoqqofa'in. Yoo rakkoon jiraatte amma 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 natti himaa, yoo garatti waa siyaafe, yoo gara waa siyaafe Asirratti waan yaaddu. tokko himachuu barbaade, wanni inni dubbadhu ana qofaas miti, nama biraatis yoo ta'e jechuudha. Akka tasaa yoo namaa waliin buute alagatti Gorsa Nama gorsa guddaa dhageeffadhu. Alagatti nama kan nutti hin fiigin. Akkas. Exact. Exact. Yoo dandeesse immoo ifuma keetiif nama keenyaan, yoo dandeesse nama keenyaan xumursiisi malee alagatti wal kannuun sirrii miti. Maaliif, kanaan duraa alagatti wal kannaa turre nuti Oromoon. Naam. Wanni nu wanni cabse. nu cabsee Wanni nu cabsee. Gabrummaa amata 150 nurratti Tuule. harkoota Nurra tuule gabrummaatiin kan ifirra keenyee ilaa amata 150 guutuu gabroomne, akaakayyuu fi abaabuu fi warri san duraatis gabroomanii cabnee taa'aa jirruuf maaliif diinatti wal kannu. Sirri. Amma akkuma beekamu dur gaafa abaaboo fi abaaboo lama taatee itti baate gaafatti. Dur gaafa Gaafa duraa tokkuma turte. Rabbi ramataa godhuu fi jaarraa abbaa gadaatii fi leencoo olatanaa turan san abaaboon dur takka ta'ee dhufeetuma Tokkuma. deebi'anii adda Furkaa lama ba'an. godhatan. Aywa. Deebi'anii hundinuu Amma kunoo shanii fi amantii ja'a. amantiitti addaan ba'anii Sirri. deebi'anii wal nyaachuu jalqaban. Naam. San booda alagatti wal gurgurachuu jalqaban. San booda akka jirutti qabsoon Oromoon amata amata meeqa itti dafqee itti laffe. wareegamee akkas ta'e sun hundinuu kiisha leencoo lataa seentee biyya alaa deemte. Kanaafuu namni yoo wal ka'e diinatti wal kennuu miti. Alagatti wal kennuu miti. Maallaqan alagaa nyaachisanii nama kee fuusisuu miti. Namni kun har'a walitti kaatan malee boru obboleessa obboleessi isaa walitti araaramtanii wanni kanaa kun sirrii miti jechuun barbaade. Aywa namni keenya ifaa eeggannu waan akkanaa tanarraa. Naam. Dhugaa keeti. Maaliif nuti arraan tana waan hin taane yoo hojjenne boruuf itti arranfamna. Sirri. Aywa akka rabbitti illee itti azaaba keenya. Itti gaafatamna sirri. Aywa kana jechuu barbaade hedduutti akka galatoomaa daawwattoota keenya yoo inni balleesses dhiifama naaf godhaa isin jechuudha. Galatoom maal dhiifama mootummaan nu godhiyu maaliif wallaahi billaa rakkoo dila san osoo mucaanuu si bira hin dhufin kaa dhiifama gooteef atuu ka dhiifama nuuf godhi maaliif daawwattootaa fi hordoftoota keenya ammallee nin jaa ana isinii fi anaafis xiqqaa kanaafillee dhiifama haa godhu Mustafee maaliif maasha Allah namni nama duubatti dhiifama namaa godhuun nama rabbiin jaalatu beekadhu. Tamaam namni rabbii jaalatutu namaa dhiifama godha. Rakkoo isaa saniif qabee liqimsee tamaam nama isaa namni kun dogongoraan waan kana dalage jee hubatee dhiifama namaa godha. Namni kaan ammoo hijaa baafachuudhaaf yookaan waa kafalachuudhaaf ablee fi qoontaa wanni guurratee namatti fiiga. Kanaafuu insha Allahu Amma ta'ala silaa inni saba biraa ta'e dhugaa garaa keessa na ta'isi. Hin fayyuuf. Waan inni sun na godhe anis godheetuman isa agarsiisaa Sirri, sirri. kan jedhu na keessaa hin dhabamu. Naam, Yoo inni sirri. immoo saba biraa ta'e. Sirri. Garuu inni kuni Oromoodha saba keenya. Gubbaan achi gubbaan biyya Oromootti dhalate waa'ee Oromummaa kana bal'isee hin beeku. Beeku, sirri. Waan alagaan gochan taate nurratti raawwachaa turtes bal'isee hin beeku. Beeku, beeku. Kana waan taateef waa hundaa'u khalaas erga akkana ta'e irraa dhaabbadhee dhiiseetiin jira. Galatoom inshallah galatoom. Galatoom inshallah daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa akkuma argitan kanatti akka kheyriitti karaa kheyriitti obboleessi keenya Mustafee illee nuuf gabaabsee mucaan xiqqaalleen gaa inshallah akka guddatu rabbi haa godhu innilleen if qabee na bilbilee Abdinaasir wallaahi takkarra lamarra sadiirra afurrattiin manguddoo illee himadhe yaa obboleessa kiyyaattis akkas nan godhini natti koottu natti dirmadhu anaa fi obboleessa kiyya san obboleessa kanarra guddaa san waliin nu araarsi jechuudhaan as dhufne. Kanaafuu inshallah viidiyoo kanallee wanni isinii waraabneef waan biraatiif miti, daawwattoota keenya, akka insha Allahu ta'ala akka isaan wali araaramanii nagaya walitti tahan arkitanii fi wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.